Kan keessaa fala jirtu kun irraa qabaa na dhaggeeffadhaa martuun. Osoo uummanni keenya roorroo diinaan rakkatu tokkummaa uumaa jedhee isinitti waakkatu marii marii jettanii teessanii wal qocortu. Wal dhabdee nama dhuunfaa siyaasatti jijjiirtu karaa social media walirratti ololtu. Kanatu qabsoo dhaare waan garaa nama nyaatu, waan garaa nama nyaatu, waan garaa nama nyaatu. Muka guddaa dulloomee ol dhaabbachuu dadhabee jigee karaarra ciisu qottootitti baay'atan. Saba guddaa gabroomee walii galuu dadhabee garee gareedhaan yaa'u yartuutitti dhaadatan. Oromoon silaa hayyu, Oromoon silaa hayyu, Oromoon silaa gootaa maalumaaf didee yaadaan gargar faca'ee laatan. Yaa Rabbii si kadhanne, yaa Waaqaa si kadhanne, mala nuu dhahi gooftaa, mala nuu dhahi gooftaa, mala nuu dhahi gooftaa. Obsi obsi naan jedhu garaa maalii na obsaa, kolfi kolfi naan jedhu ilkaan maalii na kolfan. Hirribniinis na dideeme akkam ta'e rafaa imimmaan haadha qeerroo deesse dhala ishii dhabdee fuula koo dura dhufan. Yoo walii gallee qofa qabsoonis itti fufa. Qomoo koo jajjabaadha dukkanni ammaatullee gaaf tokko numa ifaa, gaaf tokko numa ifaa, gaaf tokko numa ifaa. Qomoo koo yaa lammii koo walirraa walirraa leenci nu rakkoo. Qomoo koo yaa lammii koo walirraa walirraa leenci nu rakkoo.